Artisti Haacaaluu Hundeessaa lubbuun darbus hojiin isaa nu waliin waan jiruuf yaadannoo isaaf ammoo waan isaaf malu kaa'uu qabnaa jedhe Artisti Galaanaa Gaaromsaa. Yaadni isaa akka itti aanutti dhiyaata. Hacaaluun nama hin duune ta'uusaas beeka. Foon namaatu du'a malee seenaan namaa akka hin duune nan beeka. Hacaaluun du'uusaa miila koo mirgaaf harka koo mirgaa ija koo mirgaatu bade. Hacaaluun akka hin duunetti yaadus erga Hacaaluun du'ee kaasee Waanin godhu dhabee, waanan gochuu barbaades gochuu dadhabee dubbadhee hin beeku miidiyaatti. Hacaaluun hiriyaa koo mana hidhaa Karchallee Ambootii kaaseetu. Hacaaluun ilmoosaa dura ana dhalche. Karaa Hacaaluun baaserran as ga'e. Gara alaatti imimmaan, gara keessaatti dhiiga boo'aan jiraadha. Garuu. Hacaaluun wareegameera. Dhaqee hin fidu. Wabiin ta'uufii homaa gochuufii hin danda'u. Boo'uun qofti sana Hacaaluu nan galchisiisu. Hacaaluun gaafa hospitaalaa baasu kaanee Hacaaluun akka Finfinneetti awwaalamu fedhii koo fi fedhii namoota hedduuti. Injinar Taakkalaan naa bilbiltanii mazagaajjaatti fidii koottu naan jettanii turtanii maatii isaatiinis wal sin quunnamsiiseen ture. Obbo Shimallis Abdiisaas naa bilbilanii isteediyeemii Finfinneetti yookaan iddoo Taakkalaan siin jedhetti fidii koottu naan jedhanii yaaleen ture.